Rabbi fitinaa miidiyaa kanarraa illee yaa Rabbi najaa nu baas. Yaa Rabbi fitinaa miidiyaa kanarraa yaa Rabbi najaa nu baas. Yaa Rabbi gartee nas biyyaa jala deemne, yaa Rabbi gartee jaalala makhluuqaa barbaanne, yaa Rabbi tanteet irraa fagaachurraa najaa nu baas. Yaa Rabbi yaa Allah, yaa Rabbi yaa Allah, yaa Rabbi gartee biyya namaa keessaa waggaa meeqa dabarsine, yaa Rabbi, yaa Rabbi nurraa guuti yaa Allah. Yaa Rabbi gartee haadha abbaa keenya dheebonne, yaa Rabbi, yaa Rabbi gartee lafaa fi biyyee keenyaa fi dheebonne. Yaa Rabbi yaa Allah bilgi, yaa Rabbi nurraa guuti yaa Rabbi. Yaa Rabbi gahee nuun jedhe yaa Allah. Yaa Rabbi gahee nuun jedhe yaa Rabbi yaa Allah. Yaa Rabbi dubartiin teenya gartee distii namaa jalatti umrii fixaa jirti yaa Rabbi. Yaa Rabbi ni dandeessaa, yaa Rabbi gahee nurraa guuti. Yaa Rabbi biyya teenya, yaa Rabbi biyya nagaa nu taasisi. Biyya diinii nu taasisi. Yaa Rabbi yaa Allah. Yaa Rabbi gartee yaa Allah kufaatii gartee amata hundaa kana gahee yaa Rabbi nurraa guuti. Lubbuu namaa ta bilaasha kuttullee yaa Rabbi gahee nu jedhe yaa Rabbi yaa Allah. Yaa Rabbi jaalalaa fi tokkummaa biyya teenya nu deebisi. Yaa Rabbi barakaa biyya teenyatti yaa Rabbi nu deebisi. Yaa Rabbi du'aa ergama Rabbi alayhi salaatu wassalaam ardul habashaadhaa godhan san yaa Rabbi qeebalte yaa Rabbi nu garsiisi. Yaa Rabbi yaa Allah ulamaa'iin teenya gaaddisaa nu keessatti umrii dheereysi. Yaa Rabbi yaa Allah, yaa Rabbi yaa Allah, yaa Rabbi yaa Allah. Yaa Rabbi ummata keenya ka beeleessan yaa Rabbi nu dirmadhu. Yaa Rabbi gartee lammii teenya ta beeloytee gartee qe'ee fi irraa buqqaate yaa Rabbi nu dirmadhu. Yaa Rabbi yaa Allah, yaa Rabbi yaa Allah. Yaa Rabbi yaa Allah, yaa Rabbi yaa Allah. 11n gartee kutaa Oromiyaa guutuu yaa Rabbi gartee beela warra keessa jiru yaa Rabbi beelaa nu baase, rakkataa keenya rakkoo baase, dheebotaa keenya dheebuu baase. Yaa Rabbi yaa Allah, yaa Rabbi gartee naannoo wal qooduu, yaa Rabbi gosaa wal qooduu, yaa Rabbi gartee yaa Allah waan akkanaa kana iddoo keenyaa baase, jaalala iddoo keenya nu kaa yaa Rabbi yaa Allah. Yaa Rabbi walii nu galchi, alaa nu galchi. Yaa Rabbi tokkichummaa keetii irratti akka gartee akka nama walii galu yaa Rabbi gartee waa hunda keessatti yaa Rabbi irraa walii nu galchi. Yaa Rabbi fitinaa hundarraa fitinaa nu baas. Yaa Rabbi haajaa muraada obboleeyyan kiyya hundaatu yaa Rabbi nu guuti. Yaa Rabbi yaa Allah, yaa Rabbi yaa Allah. Yaa Rabbi yaa Allah, yaa Rabbi yaa Allah, yaa Rabbi yaa Allah. Yaa Rabbi cinqii gartee addunyaa fi akhiraa hundarraa najaa nu baas. Yaa Rabbi kophaa teenyee gartee qilleensarraan gartee obboleeyyan keenyaa wajjis kadhatu jirra yaa Rabbi. Yaa Rabbi hojii keenya beekta, haala keenya beekta, waan qalbii keessa yaaddu beekta. Ati akka afaan qofa jedhu miti, waan nuti gartee garaa keenya keessaa qabdu beekta yaa Rabbi. يا ربي خيس خينياس تولشي قبا خينياس تولشي يا الله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا ربي قرتي وبريان كي حاجان تنا قرتي أنا لين دعينا أقول نجي هنتاه يا ربي حاجة مراد إساني نابوتي. يا ربي يا الله، يا ربي تقرآن تلفات قرآن تلفات يا رب الربا فيها قرتي حرف إساني ولدتنا كتشيلج. يا ربي الرب إساني في حرف إساني ولدتنا كتشيلج. يا ربي قوم إساني في ست يا ربي ولدتنا كتشيلج. يا ربي قرتي جالل الدنيا في جالل برا قرتي سمو في سبوتن يا رب. Jaalala tanteetii wajjin hin dandeenyu yaa Rabbi, tantee qofa sammuu teenya keessaa fi qalbii teenya keessa kaayi. Ka duniyaa yaa Rabbi duniyaa manuma keenya keessa godhi yaa Rabbi yaa Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أبو ياسر. Falfala isaanii yaa Rabbi siif isaanii yaa Rabbi habaa mansuuraa godhi yaa Rabbi, yaa Rabbi irraa balleessii fayyisi yaa Rabbi. Meeqa tanaan qalbii dhabe yaa Rabbi, meeqa tanaan dalgatoon dhabe yaa Rabbi, yaa Rabbi meeqa tanaan fayyaa dhabe yaa Rabbi. Hakkanaa hunda yaa Rabbi ati ni beeyta yaa Rabbi, yaa Rabbi hunda argu yaa Rabbi, hunda beeku yaa Rabbi yaa Allah. Yaa Rabbi rahmata keetiin irraa balleessi yaa Rabbi yaa Allah. Yaa Rabbi ati rahmata godhi yaa Rabbi, rahmata godhi yaa Rabbi, rahmata godhi yaa Rabbi gabroota keetii yaa Rabbi, rahmata kee godhifati yaa Rabbi yaa Allah. Yaa Rabbi haaqa isaa dhabe yaa Rabbi, yaa Rabbi haqa isaa galchiif yaa Rabbi, siin namaa galchaa galchiif yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi yaa Allah. Yaa Rabbi haqa namaa ati yaa Rabbi namaaf galchita yaa Rabbi, ati nama zallamtu yaa Rabbi, zaalimaa sin dhiiftu yaa Rabbi yaa Allah. Yaa Rabbi ati haqa isaanii galchi yaa Rabbi, haqa isaanii galchita yaa Rabbi, tiisaate yaa Rabbi, nu tiisati yaa Rabbi, nu tiisati yaa Rabbi, tika kee nuuf godhi ati yaa Rabbi, ati tika kee nuuf godhi yaa Rabbi, waan hundarra nu tiisi yaa Rabbi, jecha keenya nuuf tiisi yaa Rabbi, jecha keenya nuuf tiisi yaa Rabbi, dalagaa teenya illee yaa Rabbi ni dandeessaati yaa Rabbi, ni dandeessaati yaa Allah, yaa Allah, yaa Rabbi yaa Haadi yaa Rabbi qajeelchaate yaa Rabbi, qajeelloon teetii qajeelloo nuuf godhi yaa Rabbi, qajeelloo nuuf yaa Rabbi, qajeelloo nuuf godhi yaa Rabbi, qajeelloo nuuf godhi yaa Rabbi, qajeelloo gurra gannu dhaabi yaa Rabbi, karaa qajeellaa san irratti yaa Rabbi gannu dhaabi yaa Rabbi yaa Allah, yaa Rabbi yaa Allah, yaa Rabbi ati yaa Rabbi yaa Zaahir. Yaa Rabbi yaa baaxin, yaa Rabbi ifattiisa, yaa Rabbi dhoysattiisa, yaa Rabbi ati, yaa Rabbi ati nuu dirmadhu, yaa Rabbi nuu dirmadhu, yaa Rabbi ati nuu dirmadhu, yaa Rabbi ati nuu dirmadhu, yaa Rabbi yaa ghanii yaa mugnii, yaa Rabbi dureessa duroomsa, yaa Rabbi halaaliin haraamirraa nu duroomsi ati, yaa Rabbi halaaliin haraamirraa nu duroomsi, yaa Rabbi dhabaa keenya hunda nuuf duroomsi, yaa Rabbi dhabaa keenya hunda nuuf duroomsi, yaa Rabbi yaa Allah, yaa Rabbi dhabaa hunda yaa Rabbi harkataan nu duroomsi, yaa Rabbi wallaala hunda beekumsaan nu duroomsi, yaa Allah, yaa Rabbi ni dandeessa ati, yaa Rabbi ni dandeessa ati, yaa Rabbi jibbansa jidduu teenyaa fuudhi, yaa Rabbi jibbansa jidduu teenyaa fuudhi, yaa Rabbi jaalala tee nuuf kenni, yaa Rabbi jaalala tee nuuf kenni, yaa Rabbi, yaa Rabbi jaalala teetirraa si kadhanna, yaa Rabbi jaalala teetirraa si kadhanna, yaa Waduud jaalala teetirraa si kadhanna, dallansuu teetirraa si maganfanna, yaa Rabbi dallansuu teetirraa si maganfanna, yaa Rabbi yaa Allah, yaa Rabbi yaa Allah, yaa Rabbi haadha abbaa keenya, yaa Rabbi umurii isaanii keessa barakaa nuuf kaa'i, yaa Rabbi nu waliin tursiisi, yaa Rabbi nu waliin tursiisi, yaa Rabbi, yaa Rabbi nullee warra tola irra oolu nu taasisi, yaa Rabbi warra irraa milkaa'u irraa nu taasisi, yaa Rabbi warra biraa dabranillee yaa Rabbi yaa Allah, yaa Rabbi achitti milkeessiif, yaa Rabbi furdoosiin qubsiisiif, yaa Rabbi ni dandeessa, yaa Rabbi itti araarami, yaa Rabbi yaa Allah, yaa Rabbi maatii isaanii sanillee, yaa Rabbi warra isaaniif jedhe, yaa Rabbi khayrii asirratti dalagu, yaa Rabbi maqaa isaaniitiin warra khayrii dalagu irraa taasisi, yaa Rabbi warra isaan hin daganne sanirraa taasisi, yaa Rabbal aalamiin, yaa Rabbi yaa Allah, yaa Rabbi khayrii isaanirraa hin cinne isaan san taasisiif, yaa Rabbi ni dandeessaati, yaa Rabbi yaa Allah, yaa Rabbi hiriyoota keenya kan biraa dabraniif araaram, yaa Rabbi araaramiifati, yaa Rabbi araaramiifati, yaa Abbaa rahmataa, yaa Rabbi yaa Allah rahmata kee, yaa Rabbi araaramiifati, yaa Rahmaan, yaa Rahmaan nu dirmadhaati, yaa Allah, yaa Hayyu yaa Qayyuum, yaa Rabbi jiraataa zalaalam, yaa Rabbi jiraataa zalaalam, yaa Rabbi nu dirmadhaati, yaa Allah, hin namaa dirmata yaa Rabbi, yaa Rabbi hin namaa dirmataati, yaa Rabbi dirmachuu teeti, yaa Rabbi nu dhaqqaba, yaa Rabbi hin nama dhaqqabaa nu dhaqqaba, yaa Rabbi, yaa Rabbi yaa Allah, yaa Rabbi maqaa atiif yaamtee safaran, yaa Rabbi maqaa atiif yaamtee, yaa Rabbi, yaa Rabbi saniin si yaamne, yaa Rabbi saniin si yaamnee si kadhanne, yaa Mujiib, yaa Mujiib, yaa Rabbi qeebalaate, yaa Rabbi ati nuuf qeebali, yaa Rabbi si kadhannee nuuf qeebali, yaa Rabbi ta'amma duraa hunda nuuf qeebali, yaa Rabbi nuuf qeebali, yaa Rabbi nuuf qeebali, yaa Rabbi yaa Allah, yaa Rabbi nurratti hin deebisin si kadhanne, yaa Rabbi kadhaa teenya nurratti hin deebisin, yaa Rabbi nurratti hin deebisin, yaa Rabbi hulaa tee nurraa bani, yaa Rabbi hulaa tee nurraa bani, yaa Rabbi, yaa Rabbi yaa Allah, yaa Rabbi qalbii keenya guutuudhaan si dura dhaabbanne, yaa Rabbi rahmata keetiin nu godhi, yaa Rabbi rahmata keetiin nu godhi, yaa Rabbi, yaa Rabbi godhii keetii irratti illee warra galata godhi, yaa Rabbi nu taasisi, yaa Rabbi, yaa Rabbi fagoo miti dadhabsiisu taate, yaa Rabbi dhifamuuf taasisi, yaa Allah, yaa Rabbi balaa saniif illee nu taasisi, yaa Rabbi sadachiif illee dachii nurraa qabi, yaa Rabbi tajaajilu sana jirtu baharuu zulumaati nurraa qabi, yaa Rabbi, yaa Rabbi yaa Allah, yaa Rabbi qubsiisu, yaa Rabbi qubsuma gaarii nu duniyattiis yaa Rabbi, akhirattiis yaa Rabbi qubsuma gaarii nu qubsiisi, yaa Rabbi siin nama qubsiisa, yaa Rabbi qubsuma gaarii nu qubsiisi, yaa Rabbi gandalachuuttu qubsuma gaarii nu qubsiisi, yaa Rabbi yaa Allah, yaa Rabbi yaa Allah, yaa Rabbi nama keenya, yaa Rabbi kabihee karaa jirus, yaa Rabbi bakka deemuuf nagayaan geessi, yaa Rabbi bakka deemuuf nagayaan geessi, yaa Rabbi qubsuma gaarii nu qubsiisi ati, yaa Rabbi qubsuma gaarii nu qubsiisi ati, yaa Rabbi yaa Allah, yaa Rabbi ka imaltuu deebiidhaa beessa, yaa Rabbi milkiidhaan nuuf galchi, yaa Rabbi milkiidhaan nuuf galchi ati, yaa Rabbal aalamiin, yaa Allah, yaa Rabbi galmee duraan jala buute, yaa Rabbi gubbannuu deebisi, yaa Rabbi ni beeyta ati, yaa Rabbi, yaa Rabbi ani waan beekuu siif beeka, yaa Rabbi ani waan beekuu siif beeka, yaa kanarra na beeku, yaa Rabbi quuqaa hundaa irraa furi, yaa Rabbi, yaa Rabbi quuqaa hundaa irraa furi, yaa Rabbi, yaa Rabbi ani danda'e waan godhu, yaa Rabbi sii godhaa, yaa Rabbi hundaafuu godhetti, yaa Rabbi hundaafuu godhetti, yaa Rabbi yaa Allah, yaa Rabbi gammachuu isaanii na dhageessisi, yaa Rabbi gammachuu isaanii na السلام dhageessisi, عليكم ورحمة الله وبركاته. yaa Allah, yaa Allah gammachuu isaanii na dhageessisi, yaa Rabbal aalamiin، السلام yaa عليكم ورحمة Allah، الله وبركاته. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي وعليكم الآخرة السلام. Du'aayii afaan lamaa walii kadhannaa insha Allah. Yaa Rabbi yaa Allahu yaa Allahu yaa Allah yaa Ahadu yaa Allah yaa Samadu yaa Allah yaa Rabbi hijaabaa nuu deebi'i. Ummata keenna ka as keessa jiru kana waan inni quuqaa inni qabu si mararraa Rabbi haa buqqisu. Ka hiree barbaaddu hiree argadhu, ka rizqii barbaaddu rizqii argadhu, ka imaana barbaaddu warra imaanallee yoo barbaade imaanaan fayyu Rabbi nu haa godhu. Dilii teenna Rabbi irra nu haa taru. Yaa Rabbii kiyyaho, laa ilaaha illaa anta subhaanaka innaa kunnaa min azzaalimiin. Allahumma anta al-ahadu samad alladhii lam yalid wa lam yuulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Du'aa'ii teenna Rabbi haa awwaatu. Halkan kun ka barakaa, leeyliin kun ka barakaa Rabbi nuu haa godhu isiniin jedha. Bakka jirtanitti Rabbi isin haa tiisu. Ijoollee teennaa kan dhiiraa ka shamarranii, barakaa Rabbii keessa bayaa, barakaa Rabbii keessa bulaa, barakaa Rabbii keessa oolaa. Ilmaan isinii haa bal'attu, rizqiin isinii haa bal'attu. Haganuman salaama isin gaafadha jechaaf isin dubbise. Obboloowwan keennaa, haga wal dubbifne kana nama 100 wajjiini mee salawaata Nabi Muhammad irratti haa buufnu takka. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. يا ربي حاجات نو باسي، يا ربي إسلام مرة nu jiraachisi، yaa Rabbii sirratti nu jeesi، yaa Rabbii nama dhugaa dubbatu nu godhi, nama dhugarratti bahee dhugaan galu. Yaa Rabbii karaa nagayaa nu oofi, nama balaa nurraa qabi. Jaarsa balaa, sheeka balaa, eegasanii dubartii balaa Rabbi nurraa haa qabu. Bakka baatanitti, bakka bultanitti, nama as keessa jiru ka dur rizqiin si dhibde mee ol qabi. Rabbiin jala harka. Rabbiin waadaa nuu galee jira. Na kadhaa isinii awwaadha jedhe Rabbiin kiyya. Mee daqiiqama 5 harka Rabbiin jala qabadha. Harka keenna Rabbi qullaan deebisin. Yaa nama harka ol qabde, harki kee qullaan deebi'in. Harka keenna Rabbi qullaan deebisin. Rabbi qullaa isin hin deebisu nuun jedhe. Abboona bitu nuu hime. Rabbiin gartee arjaa, Rabbiin gartee kabajamaadha, gartee hin qaanfata. Gabroota harka qullaa itti ol qabde qullaan deebisu Rabbi qullaa nun deebisin. Tawbaa teenna Rabbi haa qeebalu, maaseta teenya Rabbi nu haa dhiisu. Halkan kun halkan barakaa nu haa ta'u, halkan riskiin barakaa, halkan aafiyaan barakaa. Abboo, bakka baatetti Rabbi si haa tiisu, gara fuulli kee garagaleen si haa ga'u Rabbi. Bakka ati hamiltu bira si haa dabarsu Rabbi. Bakka ati herregattu bira si haa dabarsu Rabbi. Ati niyyaa Rabbitti toli, ati ibaadaan wal ta'i, ati salaataan wal ta'i. Bakka baateen Rabbi si haa ga'u, bakka baateen Rabbi si haa ga'u. Ka Awurooppaa baate achiin si haa ga'u. Siin ga'uu qofaami, riskii bareedduu wasii oliin si haa ga'u, hiree bareedduu waliin isin haa ga'u. Ka Masrii keessa jirtan, ka biyya Arabaa jirtan, ka biyya maraa keessa jirtan, ka dursitti dhiphatte si haa bal'attu, isin haa dhaqqabdu riskiin Rabbi. Ulfinni Rabbii isin nu haa dhaqqabu. Abboo, ulfinni Rabbii nu haa dhaqqabu. Ilmaan nu haa bal'attu, riskiin nu haa bal'attu. Harka Allahin jala qabnee Rabbi nu haa tiisu. Sa'aan tun ta barakaa nu haa taatu. Sa'aa hijaabaa Rabbi haa godhu. Sa'aa Rabbi nu awwaattu Rabbi nu haa godhu. Badii teenna nu haa dhiisu. Nama badii Rabbii irraa dhiifama argatu Rabbi nu haa godhu. Nama komii Rabbii irraa araarama argatu Rabbi nu haa godhu. Nama komii Rabbii irraa dhiifama argatu Rabbi nu haa godhu. Nama komii Rabbii irraa fixata argatu Rabbi nu haa godhu. Ujoollee harka keenna Rabbi qullaan deebisi. Laa ilaaha illaa anta subhaanaka innaa kunnaa min azzaalimiin. Laa ilaaha illaa anta subhaanaka innaa kunnaa min azzaalimiin. Yaa Rabbi nu milkeessi, yaa Rabbi nu milkeessi. Ujoollee adda addaan nu maraa Rabbi haa milkeessu. Quuqaati qabdu Rabbi sirraa haa buqqisu. Ka dhibee ilmaa qabdu si haa fayyisu, ka dhibee riskii qabdu si haa fayyisu. Ka aduwiin si dhibe Rabbi si jalaa haa kaasu, aduwii kee Rabbi haddaan haa facaasu. Bakka jirtanittillee, biyya dhalannee keessaa baane sanittillee, biyya teenna ta barakaa haa taatu. Oromiyaan biyya barakaa haa taatu. Biyyi teenna sun biyya barakaa haa taatu. Sanyiin biyyaa deemte, abboo, barakaan hin buqqa'ee duraani, amma biyyatti Rabbi haa deebisu. Gabayaan ol kaatee Rabbi gadaa deebisu. Gabayaa miskiinaatitti haa deebitu. Gabayaa miskiinni keessaa waa bitatu Rabbi haa godhu. Gabayaa yoo qaalii taate, ta dureessaa bichaa taate, hiyyeessi qooda keessaa dhaba. Subhaanallahi, namni birrii gabaabduun deemu waan bitatu. Gabayaa teenna gabayaa hiyyeessallee haa taatu, ta dureessa qofaami. Isin haa tiisu Rabbi. Isinii haa siisu Rabbi. Rizqii isinii haa jiisu Rabbi. Yaa ilmaan teenna bakka jirtanitti Rabbi isin haa tiisu. Du'aa'ii tana Rabbi nu haa awwaatu. Amma saa'aan tuni saa'aa Rabbi samii duniyaatti gad bu'ee jedhu. Warra Qur'aana dhibee Rabbi haa qajeelchu. Warra Qur'aanni dhibe Rabbi haa barsiisu. Natu barsiisa jedhee qoma teessan keessan natu isinii hidha nuun jedhe Rabbiin kiyya. Warra Qur'aanni dhibee Rabbi haa tiisu. Warra Qur'aana dhibee Rabbi haa galchu. Warra gabayaan rizqii dhibdee Rabbi haa banu. Nu maraa Rabbi haa banu. اللهم أنت الرزاق ذو القوة المتين. اللهم أنت الرزاق ذو القوة المتين. يا رزاق يا رزاق. يا الله يا رزاق. يا الله يا رزاق. فارزقنا رزق الحلال. اللهم اغننا بحلالك. اللهم اغننا بحلالك عن حرامك بفضلك عمن سواك. اللهم أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. يا غياث المستغيثين، يا غياث المستغيثين، أغثنا يا الله، أغثنا يا الله، أغثنا يا الله. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. يا ذا الجلال والإكرام. Isin mara Rabbi haa milkeessu. Akka dingata wal agarre, sa'a gabaabduu wal agarre, akira halkaniititti wal agarre. Nama katmiin toltu Rabbi nu haa godhu. Rizqiin katmiin nu haa toltu. Durummaan katmii Rabbi nu haa tolchu. Waan ati rakkatte harki keenna qullaa jira. Rabbiin harka isaa rizqiin jirtu nu haa razzaqu. Harka isa jala qabannee nu haa razzaqu. Waan itti hajamnu Rabbi nu haa kennu. Balaa jalaa nu haa baasu. Ka halkanii guyyaa najaa nu haa baasu. Nu haa tiisu Rabbiin kiyya isiniin jedha. Kheyrii keessanuu jiraadhaa ilmaan teenna. Haganuman isin dubbisaa. Rabbi nu haa waffaqu. Leeylii kana ka barakaa Rabbi nu haa godhu. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jazakallah. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Isin cufinaa sheeka keenya inshaAllah ijoollee mana Saudi Arabiyaa keessatti hidhaa jirtu san du'aa'ii nu godhaa fi inshaAllah akka gaaritti anilleen hajaa jabduu takkaan qaba inshaAllah. Ittuma isin deebifna du'aa'ii naa godhaa. Isinin jaa sheeka inshaAllah ijoollee mana Saudi Arabiyaatti hidhaa jirtu san. Awwalan dura tee Rabbi haa oolchu. Ati ta haajaa obboleeyyan tee ta hidhamteeti. Haajaan tee ta hidhaa jirtu si haa hiikkattu. Si haa hiikkattu, si haa qajeeltu. Hireen tee ta dura si jalaa cufamte haa banamtu. Ta dura si jalaa dhaabatte si haa deemtu. Ta dura si jalaa jallatte haa qajeeltu. Tee teenna mara dura haa ooltu. Teennallee jala haa baatu. Wanni nu hajamne nu maraa haa taatu. Warra dhibbaaf wayii kana. Warra dhibbaaf wayii kana. Wanni nu dhibee har'a nu jalaa haa kaatu. Dhibeen jismii nu haa baatu. Dhibee budaa, dhibee sihirii, dhibee falfalaa si keessaa Rabbi haa baasu siin jedha. Nama as keessaa dhibee qabu, ka dhibee garaa qabu, ka dhibee mataa qabu, ka dhibee jilbaa duwidaa qabu, martuu haa fayyu. Awwalli warra fayyuu si haa ta'u yaa sheeka kiyya. Si haa fayyisu Rabbiin kiyya. Ati nu dura fayyi. Du'aayii haajaa Rabbitti qabdaa. Rabbitti haajaa naa himaa jette. Rabbii walii kadhanna. Nu maraa Rabbi haa awwaatu. Anallee isinuma wajjinaa haa awwaatu. Ijoollee teenna ta Saudi Arabiyaa qofaami. Biyya mara keessa cinqaa jirtu. Ta harka nama badaa jirtu. Ta harka nama zaalimaa jirtu. Ta asiillee, ta Liibiyaallee, ta daarii Yamanillee. Yaa Rabbii nuu baasi. Yaa Rabbi ilmaan teenna rakkoo nuu baasi. Yaa Rabbi ilmaan teenna si kadhanne yaa Allah. Si kadhanne yaa Allah. Yaa Rabbi nama bal'aa bakka inni jiruttu, ka bakka inni galuttu, bakka inni buluttu, ilma balaa, ilma balaa, ilma balaa sitti himanne yaa Rabbi. Karafuu nama dhoogge sitti himanne yaa Rabbi. Ka nama keenna karaa inni deemutti nyaatu, ka dhiiga namaa dhugu, ka gartee namaan diina ta'u, garee namatti ijaaramtee nama miitu. Rabbi sitti himanne nurraa diigi. Yaa Rabbi nurraa diigi. Yaa Rabbi garee dharaa nurraa diigi. Garee gartee zulmiin nama deemtu Rabbi nurraa haa diigu. Aamin jedhaa jirtu ijoolle. Mee namni aamin jettu takka takka onnaa darbi. Abboona wajjiin namni zaalima irra du'aayii kadhattu. Bakka maratti ilmi keenya bahee galuu dadhabe. Sumaalee keessatti, Yamaniin keessatti, Bahara keessatti, bakka marattuu nama nama keenya miidhu, nama nama keenya dhiiga gannaqu, nama rahiima ufii kana miidhu, nama rahiima kute Rabbi umrii kuta, nama rahiima kute Rabbi rizqii irraa kuta. Yaa Rabbi nama nama keenya bakka maratti danqee rakkisee jedhu Rabbi haa rakkisu. Isa Rabbi nu dura haa rakkisu. Bakka inni jiru mara ka dawlaa mara keessa jiru. Akkuma san warra Dabub Afrikaa keessaa nafsee namaa miidhu Rabbiin irraa haa dhoogu. Warra Saudi Arabiyaa keessaa ilma namaa miidhu Rabbi irraa haa dhoogu. Ka daarii Yamanii Rabbi irraa haa dhoogu. Ka xiyyitiin nama adamu maraa Rabbi irraa haa dhoogu. Rabbi balaa nurraa haa dhoogu. Ka Liibiyaa Rabbi nurraa haa dhoogu. Ka gartee Suudaanii keessaa namni keenna rakkate, bakka ilmaan teenna itti hidhamte, bakka ilmaan teenna itti rakkatte, bahara maraa keessatti najaa nu haa baasu. Qurxummillee irraa nu haa dhooggu. Yuunis illee Rabbuma irraa dhoogge. Ilmaan teenna ta bara mara qallaba qurxummii taatee dooniin garagaltuun Rabbii keenna. Rabbii doonii bahararra oofe kadhanne dooni dooniin nama keennaan garagaluun haa dhaabattu. Qilleensa doonii san daaysu Rabbi irraa nu haa dhooggu. Ilmaan teenna bakka baatetti karaa nagayaa baatee haa galtu. Isin haa tiiksu Rabbi jedhaa. Jabaadhaa isiniin jedha. Asuma isinii dhaabaa. Baarakumullah. Nama isinii olii hin qabnu. Abbaa keenya abbaa nama maraa nama isinii olii hin qabnu waattu nu hafe. ሰመድ ስሙን ብመላልሰው ለቅሶዬን ሳቅ አርጎ ጭንቄን ባፍታ አበሰው።